aaga dhaga wal dhageessisa miidiyaan finfinnee news networkin tajaajiloota afaanota sadiin jalqabee jabaatee itti fufuun waggaa tokko isaa kabajachuuf deema koottaa qooda lammummaa baha finfinneen handhuura handhuura malee dhalli namaa akkuma uumamuu hin dandeenye finfinnee malee oromiyaanis hin jiraatu Diinni keenyaa dhufaa darbaan handhuura keenya dhuunfatanii nummoo irratti nu nuormeessaa garbaafi meeshaa nu taasisaa turan ammas itti jiru yeroo biyya abbaa keenyaa aardaa raayyaa Maccaa fiituu lamaa qee fi bareentummaa dirree caffeetumaa fi muummee gadaa galma odaa nabee oromoo irraa fudhachuun maqaalee jijjiiranii duulli ololaa hamaa nurratti gaggeeffamaa jirutti maqaa qofa tiksoo hin taane dhaloonni dhugaa ofii baruun biyyaafi. dhugaa isaa beekee akka tifkatuuf finfinnee niiwus neetworkiin maqaa seenaa qabeessa kanaan miidiyaa moggaafamedha. Finfinnee niiwus neetworkiin booreetu dhalee miidiyaa xiiqii dhugaa qabudha. Gaddoo fi ukamsaan sagalee oromoo daangaa darbinaan miidiyaa shoora guddaa akka taphatuuf hubachuun kan ijaarame dha kanaafis miidiyaaleen bilisummaa fi walabummaa oromoo hojjetan dibaabee finfinnee niiwuus neetworkii jalatti gurmaa'uun erga sagalee sabaa ta'uu jalqaban waggaa tokko ga'ee jira finfinnee niiwus neetworkiin sagalee dhugaa fi haqaa oromoo gamaa fi gamanaan qindeessee odeeffannoo wayitaawaa fi qophiilee xiyyoon siyaasaa diinagdee aadaa fi duudhaa Barruu akkasumas sagalee hawaasa Oromoo diyaaspooraa karaa dippiloomaasiin jiru sagalee keenyaa Oromoo fi Oromiyaa biraan ga'uu kan hojjataa jirudha. Kana qofa miti sagaleen ga'achana sabaa sagalee waraana bilisummaa Oromoo yookiin siwooboo fi injifannoolee wooboon. goleelee oromiyaa keessatti galmeessuun saba keenya aardiilee hundarra jiraatuu fi alagaa quba qabsiisuuf kan hojjetudha yeroo akkaan barbaachisaa ta'e kanatti finfinnee niiwus neetworkiin karaa saatalaayitii moonaakoo saat yookiis yaasaat jedhamuun. televijiinaan uummata keenya dhaqqabaa waan jiruuf itti fufee hojii gurguddaa akka hojjetuuf gumaachi hawaasa keenyaa guddaa waan ta'eef akka bira dhaabbattanii tinnistan waamicha dhalootaasiniif goona